beekumsa hin qabdu. Sanuu collee iyyuu miti. Namni tokko beekumsa hin qabu taate collummaadhaan jiraata. Collummaadhaan jiraata. Beekumsa dhawwate gowwaa yoo si godhe walirra dhufe biyyaa fi uummataaf miidhaa malee faayidaa takka hin qabdu jechuudha. Si taate beekumsi hin jiru collummaallee hin qabdu. Namni beekumsa hin qabne yeroo baay'ee collummaa fayyadama jechuudha. Osumaan baratiinuu collummaadha akkamitti akka jiraatu, akkamitti akka ba'u, akka maal gochuu akka qabu ni beeka namni collummaadhaan. Ammoo beekumsa hin qabdu gowwummaa sitti jira taate biyya balleessita. Ammallee uummata balleessuu deemta jechuudha. Saniif waan dubbatuudhaaf irraa deemtu wanna beektota laallatoo taate irraa cal jedhe. Haasaa kee qofa haasa'i. Ummata kee bashannansiisi yoo waan bashannanaa qabaatte. Inumaayyuu namoonni irra caalaan asitti ummata baxabbatan takka entertainmentii mataa isaanii qaban waan ittiin ummata bashannansiisan. Amma bar namni waanuma qabatee waan fuudhu dhabee waan ittiin beekamtee argatu dhabeeti waanuma hallee wal keessa laaqaa jira yeroo ammaa keessatti. Nam tokko rabbiin isuma laaffiseeti cal jedheenuma rabbiin jaalala isaaf kenne akkasuma beekamtee argatee taa'ee ummata koo jedhe saba koo jedhaachisa ummata waamee ummata wanneedha. Na karaa nagaatiin. Kaan ammoo yoo nama arrabse malee, yoo nama xiqqeesse malee, yoo amantii xiqqeesse malee, yoo lubbuu koo balleesse malee, yoo nama ajjeese malee, si galee yoo dhaloota ajjeese malee beekamtiin argadhu siin jedha gariin ammoo. Kan akkasitti kan biyya balleessu. Yoo danda'ame namni koomedii fudhatee asaa dhufu qoosu qoosaa amantaa waliin qaban, qoosaa gosaa waliin qaban, waan nama bashannansiisoo jiraatu fudhatee asaa ba'u. Beekumsa akaadaamikaalii yoo qabaate namni fudhatee asaa ba'u beekumsa barsiisu. Akkaataa miidiyaatti fayyadamnu yoo waan beekumsa uummata barsiisuuf taate. Lama ogummaa mataa keenyaa qabna yoo taate barumsaan alatti ogummaa mataa keenyaa qabna yoo taate ogummaa fudhannee acha isaa baanu. Namas hin fayyadda ofis hin fayyadda gaafsan jechuudha. Beekamtii kan itti argamtus waan gaarummaadhaan argatta waan rabbii biratti jaallatamu waan uummata biratti jaallatamtu beekamtii argachuu dandeessa jechuudha. Ammoo cal jettee dhuma dhuftee uummata arrabsuudhaan amantii walitti buusuudhaan beekumsaalee waa amantii dubbachuudhaan beekumsa malee siyaasa laaquudhaan yoo ka deemtu taate waan akka faayidaa hin qabdu siif miidhaa malee jechuudha. Dhumni kee gaafa sabni har'a harka sii rukutu maybe hatarra waa goona harka sii rukute bor waa goona harka sii rukute gaafa ati dhaqxee waan sensitiivii keessa seentu yookaan waan uummanni irratti calin jenne gaafa seentu inni sila harka sii rukutu gaafa sitti garagalee carraan ati qabdu imma sila na mul'isaa ka jettee of dhosku imma lubbuu kiyyan balleessa jechu kan lamaan keessaan baatu. Sila gaafa uummanni harka sii rukutu dhugaa si fakkaate caammaa kee feetu gurguri uffata kee feetu gubi feetu waan feete godh harka sii rukutaa turan ta'uun mala yookaan immoo warri harka sii rukutan fakkaattota kee ta'uun hin mala. Gaafa dhuftee fakkaattotni kee ammoo akka kee gowwaadhaa miti yeroo baay'ee collootatu immoo jira. Kan akka kee ta'anii colloota jira akkaataa ittiin jiraatan kan beekan kan garuu harka sii rukutan ammoo gaafa ati uummata keessaa gadi baatee jettu uummata keessa dhaabbatanii gamnoonni kan harka isa sii rukutaa turan sana dhiisanii harka isaanii sitti qubammoo qabantu jirani. Gaafa warri sila si wajjiniin dhaabatan uummanni gaafa sirrakkee as garagalanii uummata waliin dhaabbatanii gaafa jarri quba sitti qaban finyoo fudhu malee ka jettoo taate inuma dhayxa malee homaa wanti gootu tokko hin jiru jechuudha. Inuma dhayxa. Sila osoo gamna taate jiraatte osoo beekaa taate jiraatte kun akka jiru inumaa beekuudhaa qabda. Akkuma namni sila sadarkaa kee ol fuudhu gara akka xiqqeessu beekuun dirqama kee ture. Wanni ati wallaalu maratti dubbattu wallaalaan si faana haasa'aa jiru waan ati wallaaltu immoo sirra kan beekan illee jiraachuun malu wallaalaan takka kee immoo sirra immoo kan beekan. Gaafa dhaqxee waan sensitiivii keessa galtee sirraa garagalaniiti lakki ati kana goote ta'e gaafa qubasitti kan qophaa kee gaafa dhaabbatteedha jireenya si jibbisiisa jechuudha. Jireenya si jibbisiisa. Obboleewwan kenna. Waa'een amantii kiristaanaafis haa ta'u, musliimaafis haa ta'u, waaqeffataafis haa ta'u, amantii biraatiif haa ta'u sensitiiviidha. Akka biyya keenyaatti akka Itoophiyaa keessatti waa amantaa isaarratti duriyyeen feete cal hin jettu bara garaachilla. Kana sirriitti bara. Duriyyeen feete cal hin jettu. Amma feete duriyyaa taatu. Hamma fedhe
waa amantiisaa wallaalu garuu waa amantiisaa gaafa namni seenee borcu yookaan amantiisaa arrabsu eenyumtu calin jedhu kana sirriitti beeki. Kan dhalatee gowwaa dhalatee immoo biyya cinqu yoo taate malee ዱርዬን ከሙ ስማርት ናቸው እኮ አብዛኛዎቹ ሙስሊሞች ዱርዬ ስማርቲዳ ዱርዮም ተመፌት ያጎቱ ይመለ ስማርቶች ናቸው ዋምንቲ ሰናርት ቀልዲን ቤከን ሱሬ ገባብ ሰይፋ እኮ ዱርዬ ከተወጅረው ፈድ አሬደ ጉድሰቴ ዱርዬ ዘመናዊ ዱርዬ ከን ተወጅረ ሲገለ ፈደሞ ሱሬ ሳሳ ከርባዳ ያጎዱ አሬደ ሳሳ አደቱ አከበርባዳ ተው ሰላት ሳሞከን እንደበርስነ ይጅራ ዱርዬ ደታን ገሩ ዱርዬ አይደለም የሮላልቱሞ ሰላት ሳኒ ሰገድ ዱአይ ሳኒ ጎደታ በቃ አከቴ ጋፋው ጎደተ ማለ ጋፍቱ ኩቶ ከከፈደ ጎደቹን ኒጅራት ሱደሞ ኢልሚናማ ኢማን ሳኒ ደበላ ኢማን ለኒ ህረታ إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون جل ربي سبحانه وتعالى نمي مؤمنا كمو براتو دريته براتو إن شاء الله شيكم ما تندي بجنة أبدي أكمل يوكا بيكم سكابوتات مالف جنان قافا كيان ربي قرآن ربي إرغام ربي صلوات ربي والسلام عليكم الرتك رامي راجده قلبي نسادا ni hollatti ni sodaata rabbiisa ni rifata gaaftakka bakka jiru ni dammaka bar mu'mina jechuun kanam mu'mina jechuun ni dagama otuma beeku dagama otuma beeku waa hunda keessa gala hin beeka ni dagama garu gaafa qur'aana rabbi itti mani yaadachiisan wa dhakriin kana fayyadde osuma beeku no balleessu hedduutu jira gaafa qur'aana rabbi hadiisa rabbi itti man karifatu mooni jira eessan jira laata beekara namati jettuun dogongoram utuma beeku dogongora laakin ammoo wanni sa dogongorsu jiraachuun mala gaafa itti himtummoonni rifata inna akkasii kun warra rabbiin subhaanahu wa ta'ala qalbii isaaniif laaffisedha warra iimaanni isaanii kaffitaarra ol bahee gaararra kan gadi bu'u jechu kun immoo amala mu'minaati kanaaf ulamaa'onni iimaanni ni dabala ni qannasallee jedhan saniif gaafa iimaanni isaanii qannase yaadachiisu gaafa iimaanni isaanii taappirra bahe immoo ربنا سبحانه وتعالى سيفا دبلو جيتشو ورا كسيني جران أمو ورا اتقاراتوس اتمتوس كانوا ما تكون قلف كانوا ما تكون بيكني قلبي رفتو كان كامنه سمو اتي وافرتو كان كامنه واتك فايدان قبو جيتشو akkasumatti beekamtii argachuudhaaf kana sirra naannaan jechuu beekamtii argachuu duratti beekumsa argachuun hin dursa yaa ummata keenya beekamtii duratti beekumsi ni dursa yoo beekte beekamtii argatta sanu akkaataa beekamtii argattu yoo itti beektedha beekamtii argatta beekumsi fagoodhaa miti akkaataa itti beekamtii argattu yoo beekte beekamtii argatta akkaataa itti beekamtii argattu yoo beekne beekamtii argachuu hin dandeessu kana bare arrabsamaa teessa malee wanti sirrakke kana akkaataa beekamtii argattanu wallaaluu keessani alalaqalli yoo xiqqaate beekamtii kana akkamittiin argadha beekamtii rabbi siin kenne namusii kennuudhaan danda'u rabbiin si salphisa gaafa ati quraana rabbi hadiisa rabbi karaa ittiin salphistuun barbaaddattu yaa akhi qubee sirreessiteen qaraane maal quraana nutti fassarta عربي فبيكتهن دب في نمان نتكرات سعودة عربية يمكن بيار بعد أي تعرفتي أما القرآن أنت ترجم القرآن إني كجت تسا مال كان جدني برا علمون وجامي كقرآن يروبا إجافة القرآن جافة ترج على تيجور أما كيسون دو ديفرتي أنا سوجل كبمله القرآن يو جافة تيكن دربي كتن ما متمسي دا جافة القرآن جافة تفسيره قوي تفسير سباسي لا لسين جراني مالف جناني مفسروني كرايتي هي كان هدو دا كبا يأتوك رجالا وعلى كل ضامر جنان يأتوك رجالا جنيقا فنان بيتو ورا عربوتا وقاسا دي ترى انترفي جرا قولي عربوتا كيسا يو دكتوروتا الرجالان ساني دكتوروتا برسيساني من برمسان برسيسوتي من قرآنكم وعلى كل ضامر يأتوك من كل وعلى كل ضامر يأتينا من كل فج عميق كجرو كيستي
ammoo rijaalan ka jedhu kun maalini jennaan rijaala jechuun dhiira kanaan jedhan rijaala jechuun dhiira ka yaatu ka rijaalan ka jedhu dhiironni dhufu jechuudha taada dhiironni dhufu taanaan dubartiin hajjii dhufuun sirrii miti jechuudha akka isaanii kanitti dala kan akkasiitu biyya arabaa ta'e afaan arabiffaa baratee rijaalan kan jedhu dhiiradha rijaala jechuun dhiiraa yoo barbaadde dhaqite googlirra laalladhu siin jedha bar dhaqiti googlirratti torgomi rijaalan kan jedhu fuudhiti torgomi siin jedha maaliif rijaala dhiira barate kaa waa'ee dhiiraa barate inni rijaala jechuun dhiiratti barate waan ta'eef jechuudha. طيب رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله كجد رجال إيروتا جدا إيروتا قفا عن ذكر الله كان ذكر ربي الرا بيتان غرغرتان كان إسان صلاة الراتي كان إسان نبسل إيرو قفا دا دوبرتين نفتي يجود أكا هيكا كيسانيت رجال إنا أكاسي كندا عيسى عليه السلام du'eera jechaa jirta quraana keessatti ragaan kee maali jennaan boqonnaa 3 lakkoofsa 55 irratti إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك جدا متوفيك يجوك أو قولي كيسا كاودا سنجيسا يجودا سنبار دوئي جنة سياجيسو الناس سنبار يوك أجيلم تكسيمالو تاتي ربين سياكا جيشو قف بر أكفا كينيا تاسو نمالي هندا كينيا ورا كراكنا رديم تاني في سنتي مجرى ربنا سناك جلش يودي استنو قرآن ورّا علماء تشيخ تفوري استنو أتو فيك يا ربي فو سريت كراين جرتو سريت دو بسارين جرتو ودي استمار ركو كم مي ورّي هجي كو جرال كدي غويا مسجد كيسة نجراني هل كني غويا ميدي أرتي هجي كي تفسير كان كرايسن هدو تجراني مالتا يودي استاتي كيسا قلتي يو هم بيكو كان واي قرآن من تيران دي سوجي تمار ركو كم مال القرآن هم بيكو جتشون بر بيكم سادة سنو بيكم سام حتى سياسة لك التاسان ينبيكني سياسة لك التاسان كان ينبيكني سعودي عربياني أكانوا تبودي كولوني فنو بان بيكتو ففراتشي نور الدربتي فاجدان تورا بيدي جيدي كولوني فنو تا الدنيا تو كولوني فنو تلا كي توبيانو تاتي أكا توبياتي يو الدنيا نيو كولوني فنو تلا أكا نما يتوبياتو كوت أكا نبيا كبتو كوتي الدنيا هركا كينيا جلو سو تاتي بيجي كينيا توبيان كينيا كفتار سو جراني nuti tola nuti garuu ammoo biyya hunda keessaati Suudii koloneeffatta maa hiriyaa kee nyaattee fittee Somaalee fi Sudaanii fa'aa jara bira darbitee Suudii dhufte biyaansi warra akkas illee ittuma keessumallee buuftee jiraatte akkaataa itti siyaasa haasaaniif jechuudha jalqaba Somaalee irraa achi yoo kaate Eertiraa irraa yoo kaate suuta itti yoo ceete immoo dhayite suuta deemama suuta namicha tokkotu beektade bilbila bilbileeti heloo jedheen jennaan akkam fayyaa keetii nagaadhaan biyya walirraa fagoo jiru utumaasoo akka miree adurreen keenya akkam jirti jennaan adurreen keenyoo achi qooxii irra baatee suxuha jechuudha qooxii warra biyya arabaa jirti achi irra baatee achirraa gad darbatamtee kuftee duutee jennaan akkasitti namatti himamaa jedhe jennaan gara fuulduraattu gaafa natti himtu adurreen keenya suxuurra baate achirratu taphattu otoo taphattu aduun itti bahee achirraa xiqqoo kuftee dhukkubsattee suuta jettee duute jedha namatti himamaa jedhe jennaan ishi jedhee gaafa lammaffaa achi bilbila heloo akkam fayyaa keetii nagaadha jirta nagaadha alhamdulillah maatiin kiyya akkam ree hunduu nagaadha nagaadha ishi akaakayyuun koo fayyaadha akaakayyuun kee dhiyoo kana suxuu harratti ol bahanii utuu ta'anii aduu qaqqaammatanii akka tasaan lafa dhahanii achirraa gangalatanii lafa kufanii dhukkubsatanii du'anii jedhee tole maaliif hin du'ane dheerraan takka itti muuf dhiisuurra suuta namatti himama jechuu isaati si galee maal taatuma suuta jettee Somaalee irraa kaatee
Eertiraatti dabartee Sudaan irraan dhuftee suuta jettee Suudii koloneeffannaa nuun jette. Aluma tokko nu taaltee Suudii koloneeffannaa jettee nu rufachiistuun qabdu turteeyyuu. Si galee al tokkoon. So walumaa galattuu Suudiin wanbadii akka kee kana as keessaa ariite malee ma wanti balleessu tokko hin qabdu. Tole Suudiin wanbadii akka keeti tole maybe aariirraa qabda yoo taate akka kootti. Maybe biyya Suudii kana hin dhufne jechuun namatti ulfaata. Dhuftee tallee. Si galee maybe wanbadii akka kee kana as keessaa baase ta'uu danda'a. Ammoo Suudii haqiqatan seenaa fedheen waa taatu, hadiisa fedheen quraana fedheen haa taatu, Itoophiyaallee miti addunyaan biraallee koloneeffattu hin jiru dhageenya. Si galee hin jiru. Zeeroodha. Histirii seenaarra hin jirtu, siyaasarra hin jirtu. Timbiitii haasoftootee immoo pheenxee ta'eeti. Paastar nanyina profeet nan jedha akka jiraatti achi beeyte yoo timbiitii ta'e immoo. Tole Suudiin wanni ishee ofirraa nu qabduuf warra dhufe as taraqee gurguru. Maybe akka kee maybe taariiba caatii faa goota ta'a maaltu beekaati. Warra waan hin taane as keessatti waan seeraan dhorkamaa ta'e gaafa biyyaa baatu bar irra sirkuta paaspoorta ta'e viizaa irratti na fakkaata sirkutama bar. Sirkutama. Tole achirratti yoo zinaa irratti qabamte yoo waan biyya kanatti hin eeyyamamne kan akka dhugaatii taatu shiishaa taatu maal taatu yoo gafiddee dhufte ni ajjeefamte dura sitti himamee jira. Seera mataa isaanii kaawwatanii jiran. Si galee seera biyya sanaa yoo ati hin hordofne yoo adabbii simmalu jiraate qabdee biyya si darbatti jettu. Maybe dhimee kelkii seenuu hin dandeessu Suudii irraa aarii yoo qabaatte biyya biraa mokkoruun mirga keeti. Tole garuu namni barumsa barachuun barbaacha seenaarra kan hin jirre, hadiisarra kan hin jirre, quraanarra kan hin jirre, hatta seenaa warrumti biyya keessaallee seenaa kana siin barreessine. Si galee adaraa waan dubbattan beekumsa irratti haasa'a. Naman sodaattan silaa rabbiin sodaadha. Garuu dhugaan isinitti hima namni takka hiriyaa keessi gorfata. Maatii durayyuu hiriyaan nama gorfata li'annahu hiriyaatu hojii kee argaa wala waan taateef. Sini galee takka hiriyaa si gorfata. Takka ammoo hiriyaa bira darbe maatiin nama gorfata. Maatii bira darbe akka biyyaatti yookiin sheekota akka sheekotaatti dadhabame immoo silaa seeraan qibbii damtaa ture. Hin wallaalle kana hundumaayyuu. Kan hundayyuu ni wallaalle. Hiriyaanis hin qabne takkaa si qabuu dadhabe. Maatiinis hin qabne takkaa si qabuu dadhabe. Biyyillee si qabuu dadhabaa jira. Seerri immoo imma namatu seera sin dhiyeessine ta'uu mala. Garuu ammoo naamanii takkaa ofii kee likkii of galchita. Takka ammoo seeraa likkiitti akka galtu kana bari jala muree sitti hima. Waan hin jala muree sitti himu keessaati takka ofii kee likkii galta. Takka ammoo seerri likkiitti akkasi galchu kana jala muree baradhu. Yeroo baay'ee waan haasofnu. Garuu ammoo biyyi seera mataa ishee qabdi. Musliima ammoo ofiin jetteetti seera shari'aadhaanis haa taatu. Seera biyyaanis haa taatu kasasamtee dirqama seera dhiyaatuun kee beekamaadha. Kana bari sirriitti. Wanta ati musliima jennee shururuu namaan jennuuf hin jiru. Wanne ati musliima jennee shururuu namaan jennuuf tokko hin jiru. Musliima taate daangaa dabarta taanaan daangaa keessatti akka deebitu si goona. Lakkoo jette mirga kee bakka deemu. Bakka deemu mirga keeti. Namni si dhorku hin jiru. Ofiif jiraata malee namni nuufi miti. Mataa isaatiif jiraata namni. Quraan ammoo obbolowwan kennaas jala jirtan warrillee gara fuulduraatti waan kana waan akkasii dhageessuuf deemtan duniyaa kana irratti waan baay'eetu jira. Waan baay'ee jiru kana irraa immoo of eeggadhaa. Guyyaa dhumaati bara dajjaal xixiqqoon bahaa jirtu keessa. Baruma waan inni
siin jedhe hunda fudhattee jala deemtu keessa jirtan baradhumaa keessa akka jirtan baradha. Hasan ergama Rabbi salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi dubbatan hundumtu mul'ataadhaa jira. Waan qabattanii akkaataatti deemtan laalladha. Garii Qur'aana malee hadiisan fudhadhu siin jedhutu jira dhufe. Qur'aana akkamitti fudhate erga hadiisan fudhanne? Qur'aana kana ergama Rabbi irraa sahaabota irraa taabi'oota irraa akkasimi Qur'aanni kun dhufee nu bira ga'e. Akkami fudhate Qur'aana? Akkam godheeti kan Qur'aana fudhate? Akkamitti Qur'aana amane? Akkam godheeti? Hadiisoo gadi duutaate. Tole. Gaafa Qur'aana si hiikoo namni tokko eenyurraa barateetu. Eenyurraa barate Qur'aan? Backgroundi ati ulamaata irraa qaraatu, sheekota irraa qaraatu, manhaaja irraa qaraatu ragaa nuuf fidee hojjette bar namni marji'a tokko hin qabaniin. Waan si ajaa'ibu keessa warra akkasii marji'i kee eessadha? Eenyus si qaraayise? Eenyutu akkas siin jedhee hojjette? Qur'aanuma takkas jedhe malee eenyu akkatti naaf fassarame eenyurraan baradhe marji'i koo akkasidha? Waan siin jedhu tokko hin jiru. Tole? Kanaaf warra akkasiirraa fagaachuun barbaachisa. Itti aansuun Qur'aana kaasamu keessatti ربي سبحانه وتعالى إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجعل الذين كفروا فوق الذين تبعوك. ربي سبحانه وتعالى يا محمد صلى الله عليه وسلم اذكر يا دده يرى ربي سبحانه وتعالى عيسى أنجد إني متوفيك برأً متوفيك حال رفاتاتين ورافعك والسنفودا إما متوفيك حال قوتوتاتين أوتوان تكستين بوامين أوتوان تكستين بوامين حال قوتوتاتين متوفيك يعني رفاتاتي رب القرآن كيستبقونا جاء سورة الأنعام كيست أكسما سورة الزمر كيست وعي توفاكنا دبتي الأجر maal jechuu akka ta'e hiikasa quraanaan nu hiikee jira. Wannati dhayxeedhu ma Google irra barbaadduuf hin jiru. Hin jiru wanta ta'e Google irra barbaadduuf. Maaliif jennaa Rabbi subhanahu wa ta'ala bakka biraa keessatti Allahu يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها فيمسك التي قضى عليها الأخرى. ربي سبحانه وتعالى الله يتوفى الأنفس حين موتها أجل إنه التميجر. ربي سبحانه وتعالى لبوتك يرويشين لرفته متوفيك نيفود أجل يوم جنة في منامها منامك كيست تولي منامك كيست نمني أكملتي توفى قد ربي سبحانه وتعالى أكملتي لبود أفود منامك كيست جرني إندونه يرودو إنجنة يرو منامك كيست روني رفتي ربي سبحانه وتعالى لبو كيست أفود أجر والتي لم تمت في منامها أجر بر ربي سبحانه وتعالى أوتو هربا صارف تجرو كاللبون سن هندون يجد تولي الله يتوفى الأنفس حين موتها قاف جدو ربي سبحانه وتعالى يتوفى الأنفس حين موتها جدشم مالي لبو يروشن دوت لبو أجيسا جدشو دا من التمي يا نبيك يا سفتك جوجل را قولتي الله يتوفى الأنفس حين موتها جدي قولي كاكتي هي كان يسيكنو لالتا أكيد را جوجل را كاده تكي جوجل را لالي مال جدي يسيكن لالتا جوجلي ربي لبوي في الناشين دوتني أجيس يشودا نتما يلهم بيكم ستوكو زنبرنجرو جيجو سلا هي كنسا ربي سبحانه وتعالى يتوفى الأنفس حين موتها يرو إشي رفتو
maal god rabbiin lubbuu ni fuudhaa jechuudha tawaffaa jechuun ni fuudhaa jechuudha agarte rafuun tawaffaa jedhamee kamera akka afaan Arabifaatti በነገራችን ላይ ሙተወፊ kan jedhamu hiika biraallee kennamee jira mufassiroota irraa ilaaluu dandeessani haala guutuu taateen ol si fuudha yaa Iisaa jechuudha wafeetu qadaa'ii yoo jette qadaa kiyya guuttadheen jira jechuudha eegnisa wafeetu jechuun du'a jechuu miti qadaa kiyyan ajjeesa ibbaalamu waan narra jiruun kaffalee jechuudhaaf illee fayyadamuu dandeessa kanaaf rabbi subhanahu wa ta'ala Iisaadhaan waan inni jedhe yaadadhu inni mutawaffiika wa raafi'uka ani haala guutuu taateen ol si fuudha takkaawmu akka quraana keessatti sagaleen nagaamu ajama sagaleen jira moo jiru okay kabra hiika kabra ka kennuuf taatemo inni mutawaffiika wa raafi'uka jechuun haala rafaataateen ol si fuudha jechu haala rafaataateen osoo irribaan jirtuuti irribaa si raffiseetiin ol si fuudha jechuudha maaliif jennaan Allahu yatawaffa al-anfusa hiina mawtihaa waan jedheef rabbiin lubbuu gaafa isheen raftuu kiyaa fuudha gaafa waan jedheef rafaadha mutawaffiika haala rafaataatiin ol si fuudha jechuudha sigale وجائل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ورسي هردفني مو ورسي تكفرني أولن تاتي ساما يوم القيامة تدي أين يكن يسوس تكفر المسلموتا كان يسوس تكفر بر ورا يسوس كريستوس هندو يجلان بر ورا يسوس تتفامير بميدو يجلاني بر كان ستكفر نميتي مسلموتا ميتي ما ربين كو ربي كيسان توكو إسا قبرا إسا فسقدا إن أنتو لي جنين نوتي سيقالي ورّا أتي إلمنا ما متي أتي واقع مالي جدي ورّا إسا مرمي بر ورّا إسا مرمي توتي كفار مالي نميتي كناف نوتي ورّي أمن نيروهن ديو جرر قلتاني جران لا يوم القيامة ربنا كزر بر ورّا يسوس تكفر مالي جر ورّا أمن متي كافرون ورّا يسوس هندو إيه يسوس الريبة مجدو ورّا إسا تكفر ورّا إسا تمنو دي مالي ورّا إسا تمنو متي سيقالي كنافو يسوس دو إيرا أكا قرآن تجد رفتو والله وسو قابتو كون أركاسي سينتي سيقر سيسا دوري توصل افتي سينتي سيقر سيسان دوري والاتلاقيت ديمون انجرتو تولي بكا في الدولار لتيتو على سينتا مالي واي ورا كسي دبتو انيو كتان بيتا جرى برا سينتي دبتشو قبداتو رسلا على كل حال يا ابو ليوان كينا ربي بيكم سنوفا كينو يو بيكم سن قبان بيكم سبارچو دافا ديمنو سنيغالي بيكم سارغچو دافا ديمنو ammoo hamma beekumsa argannutti waan qabattan qabadhaa jabeessadha waan qabdan qabaa jabeessa hamma itti gaafatanitti amma nama beekaa gaafatanitti sigale shubhaa waan sila beektotin irraa dubbachuudha qaban fidee dhufee asitti ofii silaa waan baranne ofii waan beeku waan shubhaa sila asitti namni nama himuudha qabu waan namna sitti nama himuudha qabu ulamaa'in cal jedheeduma luqqifatee makan fiigaa sitti dhufutu jira kasi waan beekne kanatti silaa ijoollee nyaata suuta ruuza masrii kana nyaachisanii sriilaakii kana nyaachisanii ijoollee beektanii waan xixiqqoo afaan kaan ijoollee waan ofiiyyuu hin beekne fidee dhufee tasuma irratti akkasii kunoo jedha ofiisaayyuu hin beekne ofiisaayyuu hin baranne bar sinii galee warra akkasiitii fi harka hin rukutiina warra akkasii hundi keessan
hiriyoonni isaallee itti garagaltanii gaafa jettan inni kaanillee gaafa irraa cal jettanii jettan gaafa tuffattanii jettan of jibbannu takkaa finyoo fudhee lagatti fiigumoo takkaa maabiraatii qabadhu ofiin jedha. Si galee kamiin naa wayya siniin jedha. Sini galee kanaaf warroonni nama hin taane jala deemtan nama jala deemtan barbaaddadha. Tole gaafa inni finyoo fudhatee laga fiigeessinis yookiin gaafa inni maabiraatii qabate wajjin qabattumoo isa dhaytan. Beektota jala deemaa quraana qaraa, beektota jala deemaa hadiisa dhaggeeffadhaa. Waan namni isin duuriyyaan isin fiddeessu akkuma itti duuriyyaan abbaa sagal irraa waa fudhattu waa'ee diini kan naa ajaa'ibanaan. Akkuma itti nama cal jedhee duuriyyaa sirra deemu irraati isin. Waan hunda waan inni fidee dhufe irraa fudhattan isin. Abboo sagaltuu fi sammuu keessa itti waa darbata. Ta'uun qabu bar. Ta'uun qabu. Haasaa akkana haasaa namatti dhaggeeffatanii bira darbu malee. Haasata waa'ee diin irratti abboo sagal irraa wanni fudhatina. Tole warri kiristaanaa wanti isinitti himu Rabbiin ilma namaa dhiira waaqessuura Rabbiin isin haa baasu. Ilma namaa waaqessu irraa Rabbi isin haa baasu. Gaafa ilma namaa jalaa baatan nuun qixxaattu. Amma isin ammallee ganaa ilma namaa waaqessu jala hin dabarre. Tole ilma namaa waaqessu hin dabarre isin. Nuun qixxaachuudhaaf nuun nu arrabsuudhaaf ganaa ilma namaa waaqessu gaafa dhiiftanii waaqa keenyaaf keessa wal qixxeessuudhaa yaaddu. Amma garuu namaaf waaqa wal hin qixxeessinu. Yoo dandeessan ilma namaa dhiistanii gaafa waaqa dhugaa waaqessuu jalqabdan waaqni dhugaa si waaqessan sun sirriidhaa laata waan jedhu ilaaluu dandeenya. Har'arratti garuu ilma namaa waaqessaa waaqan tuffatani. Waaqan tuffatani. Silaa waaqa waaqessaa ilma namaa tuffatani. Sanummaa nuti isin jalaa tuffataa hin jirru. Dhiisaa ilmi keessan ilma keessanii ilma namaa kana waaqessina waaqa waaqessaa jennee isin gorsuu jirra sanuu. Tole Isa alayhi salaam Iyesuus waanuma inni barsiise mee as nutti kennaati nutti himaa jedhaati gaafadhamee warra waldaa nama isin kennu laaltani. Hin jiru tokko. Hin jiru. Dabdaabbeenumti abbaan fedhe yeroo fedhetti ol keessanii barreessee dhufee fudhattanii sanuma irrattu jarru Yesuus geetaan hodhanii isiniif hin barreessine Yesuus waaqadhanii isiniif hin himne. Waaquma Yesuus Kiristoos banagaraachin laay Phaawulos Yesuus Kiristoosin waaqa jedheera. Guyyaa tokko Yesuus Kiristoosin waaqa hin jenne. Phaawulosiinumaayyuu Yesuus Kiristoosin ergamaa ta'uusaa fi akka inni waaqa qabu kan inni barsiise. Yesuus Kiristoosin waaqa ta'uu tokko hin barsiisne Phaawulos. Akkuma jettan yoo taateyyuu. Sanaafi akkamitti banagaraachin laay warra firqaa wayii keessa bar firqaadhuma wayii warra shi'aa kana keessa waaqatu nama ta'e jedhanii nama shi'aa biyya Iraan keessaati warroonni firqaa waaqessanii jiran kana beektusa waaqni nama ta'eera jedhanii hinduun ammallee ni jiraa jedhanii nama jechuudha nama Iraan keessaa kee wayii Pente fi jarri koo garaagarummaa hin qabdu. Akka nama nyaata, akka nama dhugaa, akka nama ciisa, akka nama ka'a jettee kan wanneettu jirti. Firqaa qabanii jarrumtu. Abbaan sagal kee kunoo waaqatu nama ta'ee waaqatu naa dhalate yoo siin jedhee fudhattaa jechuudha warri kaafiroota. Hin fudhattu. Waaqan naa dhalate ilma dhalate waaqan dhalate yoo jedheen fudhattaa jechuudha. Maaf hin fudhanne maa Yesuus Kiristoos nama waaqatu nama naa jettee fudhataa jirta miti. Har'a kee ilma dhalate kun waaqa kun naa dhalate yoo jedhee waaqesse mirga kooti namoonni sana duuba dhufu kana sanyiin koo waaqessaa wal dabarsaa inni wal fuunu waaqessaa deemna gaaf sana namni a'uudhu billah ilmaan asii dhalatte kana waaqa jechuu jalqaba jechuudha namni ilma sana waaqessu dhufaadha deema fudhachuu baatte baay'ataa deema jechuudha. Kan akkasitti ni fudhattu ilma dhalate tokko waaqa yoo jedhe namni waaqa kun naa dhalate yoo jedhe sammuun namaa fudhata ilaali. Ana akkas jennaan arraba jalqaban ilaali. Isinuu ilmi namaa dhalate waaqa jechaa jirtan maa yoon jedhe maa rakkoo qaba. Akkam isa?
dhageessanii namni fudhatu tokko hin jiru. Akkuma amma ilmi yoo nu dhalate waaqadha isiniin waaqa kooti yoon isiniin jedhe akkuma amma aratan kana Yesuus Kiristoos dhalate kana waaqa ilma namaa waaqa gaafa jennu maal narreessinsa? Durbii Maariyaam irraati ilma dhalata jedhee gaafa Gabri'eeliin dhufee isheetti hime ilmannaa dhalate gaafa isheen dubbatte namoonni kun akka kee dhufanii Yesuus Kiristoos waaqa dhalate gaafa jedhan maaf hin naarrema? Akkuma amma natti aartu kanatti maaf hin naarre? Ani namadhaa namatu dhalateedha Yesuus Kiristoos afaan sitti himnaan ummanni kaan kee lakki Yesuus Kiristoos waaqa gaafa siin jedhu maaf hin naarre? Ani namni dhalatee waaqeffadhe waaqa dhoo siin jedhe maal wanneetta? An waaqachuma tokkicha isin waaqa keenya jettan irratti walii galuu dhabuun keessanuu kun akka waaqa dhugaan taane isiniin ibsu isinii bana garaachillaa. Mi rabbii jedhinatti ijoollee kiristaataa mee sammuu keessan hojjechiisaa. Waaquma tokkittii kan jettan irratti waaqa tokko qabna jettan irratti doktariiniin keessan wal dhabuun qofti waaquma kijibaa ta'uu isaa Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Nagaa jirtu akkami? Nagaa fayyaadhaa? Jirra akkami mee? Nagaa jajjabaattu? Jirra kunoo. Galata Rabbii. Baga jiraatti? Aamiin walumaanuu baga jiraan. Ayi waan jiroo jiraate gabbaasi. Ayyee mucayyooma akkana ollaas akkana bira jira. Nagaa bultee naa jedheen. Ayyeen dhagaan isaan. Ayya. Mee achas nuu qabeetti nuu qabe kaa? Fuudarratti fufaasaa kiyya. Si guddifnaan niitoorkii gadi ayyeettuuf amma ni deebi'utti. Shaadaa jira jennaan ol galchee ni ajamaa. So kiristaanonni qofnoo jiraattan ergadha. So wanni hin jechaa jiru maalinni Isaa yookiin Yesuus Kiristoosiin gaafa ilma namaati jedhamu irraa fudhadhaa isa caala hin beektan isin. Maal jedhan beektani? Taratti kanallee an badaan beeku qaallutu maaloo irra jedhani qaalluun abbaan namaa beekti moo maa jedhani. Yesuus Kiristoos irra beeknaa jechaa jirtan isin. Yesuus Kiristoos irra nutu beeka. Inni ilma namaadhaa miti waaqa nu ta'uudhaa qaba. Jarri gaafa Yesuus Kiristoos namadha jedhanii dubbataadhaa turan. Ni dogongoran ture. Gaafa nama deessa jechaadhaa ture ni dogongoran ture. Machees ergamoonni dogongoroon jettan hin beeknu. Sinii galee doktiriinii keessan irratti hatta ortodoksiin wal dhabdu. Ortodoksii sadii moo afurtu jira. Ortodoksiin umtu taaddisoo dabalatee jechuudha. Peenteen akkasii doktiriinii irratti wal dhabdi. Onili Jesusiin adda, makaana Yesuusiin adda. Tole doktiriinii isaanii irratti waaquma akka hin taane isiniif hin galu kun. Liban kiristaanaa? Kiristaana ustaaz akkam nagaa? Nagaa fayyaa keete? Jira akkam jirta? Nagaa hordofaa amantii kami? Hiikkoodhaan liiban kan jedhu kun. Hiikkootu. Hiikkoodha akkam nagaa keete? Jirtaa fayyuma? Fayyuma? Jira ustaaz. Baga jiraatti? Ayyati illee akkam fayyaa? Nagaa jajjabaattaame? Namaan jennu ustaaz. Okay, maybe daqiiqaa 40 faan qabaa? Okay, isin tursoonis. Yaa ammatti waan itti majjatti xiqqoo ishee yaada kee riflektii godhu kiristaanonni waliin galan jechuun doktiriinii adda addaa qabu waan jette irratti ustaaz akkam seete. Sirnatti bulmaata adda addaa qabaatu iyyuu malee ginu waaqummaa Kiristoos irratti garaagarummaan takka iyyuu nu gidduu hin jiru baay'isawee. Manatti beekuu qabdu. Darbeen nuuni Yesuus Kiristoos waaqa qofa jenne namummaa Kiristoositti namanna waaqummaa isaattis namanna.
Sana maachi goonee akkamitti akka jiraannu immoo baay'ibilii ma keessatti hin jira ragaa qabna waan ta'eefi malee garaagarummaan hin jiru waaqummaa Kiristoos irratti jechuu barbaade. Sana Ayyee waaquma Yesuus Kiristoos irratti erga garaagarummaan hin jiraanne mee gaaffii si gaafadha. Fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos akka keetti waaqummaa guutuu fi namummaa guutuu isaa isa waliin jira jettee yeroo inni lafarra jiraate akkasitti amantaati. Yesuus Kiristoos yeroo lafarra ture nama guutuu ture. Ayya. Ustaz, network keenya ta'uu oolu bara. Okay, akkasi al tokko liibane anaaf sirkotoyye. Network keenya nu qabaa jira natti fakkaata. Aishi. Ammoo bareeda jira? Amma bareeda jira. Ish. Yoo bareeda jiraate tole. Mee achas. No, ishee tana. Ayya. Akkam nagaa jirtaa? Fayyadamte? Maqaan keenyu? Dubbattu maal? Nardos. Nardos. Hin sodaatiin tole dubbadhu. Ishi. Amantaan kee Ortodoksii moo Peenteedha? Akkeensiidha. Ortodoksiidha tole. Namni si dirqisiisee Islaamummaa qabadhu siin jedheen jiraa? Hin jiru. Tole namni qarshii sii kennee Islaamummaa fudhadhu siin jedhe jiraa? Networkii garaa fakkaata. Kuyyuu Nardoos jirtaa? jira galata isaa. Nardoos. Tole namni qarshii sii kennee Islaamummaa fudhadhu yoo jiraa? Waay. Tole ofii kee feetee Islaamummaa fudhachuu dhuftee? Hin jiru. Eeyyee. Tole ishee. Islaamummaa fudhachuudhaaf jecha jedha wayii jira sanna waliin jettaare? Ni jiree. Ayyee tole. Otoo gara shaadaatiin seeniin garuu gaafa Islaamummaa dhufte dingata maatiin kee si loluu danda'u hiriyaan kee si jibbuu danda'u sana hundumaayyuu murteessiteetti seenuu jirta? Eeyyee murteesseetti seenu jira. Ayyee. Isa immoo shaadaa jennu waliin harka kee akkas ol godhiitii waan an jedhu na waliin jetta. Ashhadu Ashhadu Allah Allah ilaha ilaha illallah illallah wa ashhadu wa ashhadu anna anna Muhammadan Muhammadan Rasulullah Rasulullah wa anna Isa Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu. wa rasuluhu. Dhugaan ka gabbaramu Dhugaan ka gabbaramu Allah malee akka hin jirre Allah malee akka hin jirre nagaa nan baya. ragaa nan ba'a. Nabi Muhammadis Nabi Muhammadis ergamaa dhugaa fi ergamaa dhugaa fi dhumaati. dhumaati. Yesuusis Yesuusis ergamaa Rabbii fi ergamaa Rabbii fi gabricha Rabbii malee gabricha Rabbii malee waaqa akka hin taanee fi waaqa akka hin taanee fi aangoo waaqummaa akka hin qabne aangoo waaqummaa akka hin qabne keessa kiyyaan itti amane keessa kiyyaan itti amane arraba kiyyaan arraba kiyyaan Islaamummaa fudheera. Islaamummaa fudhadheera. Akkasi. Maasha Allah. Obboleettii keenya baga Rabbiin gara Islaamummaatti achasi fide amantii Islaamummaa amantiin haati abbaan keellee atillee irratti uumamtanii yeroodhaan booddee garuu amantii dhugaa dhiisanii keessaa bahanii kana jechuun ati dhalattee gaafa bultii 80dha. Haati kee abbaan kee kaanii sitti waamanii yookiin luba sitti waamanii si xammaqsiisani. Si xammaqsiisuu jechuun cuuphaa si godhani.
Kiristinnaa si kaasani abbaa kiristinnaa si kennan gaafa dhalatte abbaa kiristinnaa hin qabdu. Gaafa dhalatte kiristinnaa wanni jedhamu tokko hin jiru. Dhalatteen jalma qulqulluu nagaa kana dhalatteetu gaafa achas dhuftee jette kiristinnaa si kaasanii kiristaana si godhan jechuudha. Malee gaafa dhalattu muslima turte ati. Kanaafuu amantii jalqaba gaafa dhalatte kan irra dhalatte sanitti baga rabbi si deebise siin jedha. Inshaallahu ta'ala immoo obboleessi keenya gara barumsi jiru bakka barumsi jirutti geesse akka barumsa barattu asumaan seeruu barbaada. Wanni si jedhu gara fuulduraatti waan garaagaraallee rakkinni dhufuun jira. Yookaan immoo bal'inni dhufuun jira yookiin bal'ina argachuun hin mala yookiin bal'ina jiraachuun hin mala si galee. Kana hundumaayyuu ammoo dandeessee bira darbuudha kanatti qabdu yoo rakkinni si dhufe rakkina darbuu rakkinni booddeen isaadhaa bal'ina waan taateef dandamattee yoo keessa dabarte malee rakkinni tokko yoo ka duubatti deebisu taate yoomillee bakka barbaaddu san gahuu hin dandeessu jechuudha. Kanaafuu rakkina dhuftu hunduma irrattuu obsisin jechuu barbaada galatooma bileetti kiyya. Kirrii mormarraan qabdoomee? Hin qabdee? Inna gaama? Mucaan irraa kutee jira. Bakka bareeda akkas taanaani. Saniifuu baga rabbiin amantaa islaamummaa irra dhalattetti rabbiin si fidee jajjabaadhu. Warri si bira jiran si ajabeessani akkaataa itti ati quraana qaraatu akkaataa itti salaattu illee si abarsiisani. Innu namatti si kenna biyya keessa akka jiraatte baay'ee nama cinquu biyya keessa akka jirtan akkasumaan beekama. Jajjabaadhaa tolee obboleetti kenna jabaadhu. Jamaal atillee galatoom ulfaadhu. Galatooma ustaz. Inshallah bakka barumsi jirutti geessi haa barattu riyaatti geessiin ofii kee barsiisi akkaataa salaataallee tole. Ammumarraa kaastee dhiqattee akka isheen salaata zuuriidhaaf qophooftutti tole. Akkas inshallaati. Ayyee. Obbolaan ayyee galatoom. Galatarraaf. Obboloonni keenya ragaa jettan osoo seentanii nama gaafattan irra bareedaadha. Isin sila kiristaanan turre muslima turtan isin jechaa ture meellii ban yookiin hiikootti waan inni na gaafate kana deebiseefiitiin wanna jedha gaaffisa gaafataan ture hin jirtaa hiikoo? Yaa jira ustaas koo ishal tokko dhaggeeffadhu Yesuus yeroo lafarra ture waaqa guutuuf namatu guutuu ture yoo naan jette mitiiree akkas na jette. Jechuun waaqummaan isaaf namummaan isaa wal keessa jira ture isin jedhe. Yaa bataam ariif no ishi ustaas koo kana si deebisaa. Yesuus Kiristoos yeroo lafarra ture waaqa guutuus ture nama guutuus ture. Waaqa nama guutuu ture gaafa jennu akka nama hin dhalatee hin guddatee hin beela'ee sun nama guutuu isa taasisa. Waaqa guutuu ture gaafa jennu immoo cubbuu hin qabu ture dinqii hojjeteera dhukkufatoota fayyisee. Waaqummaan isaa namummaa isaa keessa ni ture isin jechaa jira gaafa lafarra jiru. Tawaahadee jira akka warri tawaahadoo jechuutti atamma peenteedha. Tawaahadee wal makatee jira. Yesuus Kiristoos yeroo lafarra ture. Yaa qolaasaa islaama sagalii ko sana ibsa ustaas. Kan inni si ibsaan jira kala nuni nama guutuu ture gaafa inni sababii jennuuf siif himeera mitiire beela'eera akka nama dhalateera akka nama guddateera nama wajjin jiraateera Yesuus Kiristoos. So namummaa isaa ibsa sun sana nama hin taatiyyuu. Gaaffiin koo akkasummaa isaa immoo hiikoo gaaffiin koo akkasumatti ila. Namummaa isaatiin beela'ee nyaatee dhugeera waan jedhamu namummaa isaa qobaatti baasee waaqummaa isaattis qobaatti baasa osoo hin taane namummaan isaa the same time tawaahadee warri jettu yookiin warri tawaahadoo amma tawaahadee jiraat hin jedhani. Kana jechuun waaqummaan isaaf namummaan isaas waluma keessa jira. Yeroo nyaatus waaqummaa isaa keessa jira. Yeroo du'us waaqummaa isaa keessa jira. Yeroo dadhabus waaqummaa isaa keessa jira. Yeroo raajii hojjetus waaqummaa isaa keessa jira siin jedhan. Ati akkasumatti waaqummaa isaa keessa ture jettanii amantaa isin jedhe. Yaa bakka identitii isaadha sun addan ba'u ustaazee waaquma ture Yesuus Kiristoos. Kana jechuun yaa caqasa macaafaallee qolaasaa islaama sagalirra hin jira yoo dubbistanii Yesuus Kiristoos akka waaqummaa guutuu qaba ture lafarra gaafa ture jechuudha. Tole erga akkas taate mee gaaffisi gaafadha. Ati Yesuus Kiristoos waaqummaan isaa fi namummaan isaa wal keessa jira walirraa adda hin bahani jettee amanta waan taateef. Tole amma erga waaqummaan isaa namummaan isaa keessa ka jiru taate inni jalqabaadha gaafa Yesuus Kiristoosiin tumaa fuudhanii fannisan waaquma fannisan moo waaqaaf nama fannisanii namoonni? Akkam jechuudha jechuun naan galle. Waaqummaan Yesuus Kiristoos
namummaa isaa keessa jira isarraa adda hin ba'u naan jettee jirta. Gaafa fannisan waaqaaf nama fannisan moo nama fannisan moo waaqa fannisan? Nama fakkaatee nama ta'ee isa dhufee Kiristoos fannifame qaama isaa fannifame. Waaqummaan hafuura Gaaffii koo akkasumas gaaffii koo irra si deebi'a. Ati bar Yesuus Kiristoos waaqummaan isaas namummaan isaas wal keessa jira naan jette. Addan bahuu naan jette. Namummaa isaaf waaqummaa isaa wal keessa jira gaafa taate walirra addan baane tawaahidoodha naan jette situ. Erga tawaahidee jira taate wal keessa jira taateeti. Kan jarri fannisan waaqummaa isaa moo waaqumaaf nama fannisanii lamaan isaanii siin jedhe. Okay. Ani kanan siin jedhe waaqummaaf isaaf namummaan isaa waaqa ture nama ture yoo jetteennaan eenis akkaataan itti ture immoo sitti himeera. Waaqummaa isaaf namummaan isaa addan ba'uu wette yaa addan ba'u identiitii inni qabudha sun waan ta'eefi gaafa fannifamee maal isaaf fannifame waan nan jedhu tama qaama lama gootee dubbachaa jirta. Qaamni tokko qaamni namummaa jedhamu kun tanjabiliidha waan tachi gootudha waan tuttuqxu waan argamudha. Waaqummaan garuu ispiriitii hafuura. So atammaa gaafa sana iyyuu waaqummaan isaas wajjin fannifamee gaafa naan jettu waaqummaa qaama foonii wayiitti uwwisteerta ustaas akkasumatti akkas ta'uu hin danda'u kun. Ispiriichi ergateeti waaqayyoo Yesuus Kiristoos waaqan ture jechuudha qaqqabamaa ture waan ta'eef. Qaama namaatu du'e mala achirratti waa'ee Yesuus gaafa waan tokko qoy waa'ee du'e irraa xiqqoo as deebiteetta ishee kana dura addaa baafannu booddees achumatti nu deemsa waan ta'eef. Waaqayyo ispiriichiidha miti hafuuradha. Erga waaqayyo ispiriichii ta'e yookiin ispiriichuwaal erga ta'e waaqayyo Yesuus Kiristoos waaqayyoon qaqqabatamuu hin argamu. Yesuus Kiristoos qaqqabatamaaf argamaa ture mi? Waaqummaan hin siin jedhe malee waaqayyo hin jenne ustaas. Waaqummaan isaa ilaa fakkeen waaqummaa wanni jedhamu kuni wanna qaama waaqummaan jedhu waaqa waan jedhu irraa dhufe mi? Waaqa Nuni Yesuus waaqa gaafa jennuuf waaqummaan isa keessa waaqayyo guutummaan waaqayyummaa nama Kiristoos keessa turedha. Fakkeenyaaf guutummaa waaqayyoo hin jenne. Waaqayyummaan keessa jira jechuun waaqayyootu isa keessa jira jechuudha mi? Absolutely akkas miti. Inni waaqayyoodha jechuudha. Inni waaqayyoodha jechuudha. Ikkoo inni waaqayyoo taanaan akkamitti qaqqabatame reeyyiidhaan ilaamma waa'ee Yesuus dubbataa jira banagaraachin laal. Yesuus waaqayyooti waaqayyoo spiritual naan jette hafuura jetteetta akkamitti Yesuus Kiristoos qaqqabatame. Waaqayyummaa fakkeenyaaf namummaa wanni jedhu kuni paartii lama akkuma qabu jechuudha. Namummaa ineriidha mi namummaa wanni jedhu kun keessadha miti hin qaqqabaman hin qaqqabamu. Nama ta'uu kee dura irra keessaan argiteeti namummaan keessa jiraata malee irra keessaan nama ta'uu baattee nama hin jedhamtu ati bineensa argaadha bineensaan namummaa isaa keessa jira jettuun bineensaan. Naaf sal tokko obsee ilaali waliin dubba ilaali. Anaan nama ta'uu koo barraan namummaatu nama keessa jira ilaali. Namummaatu nama keessa jira malee namummaan bineensa keessa jiraachuu hin danda'u namummaan. Maaliif jennaan namummaan kan jiraatu nama keessa qofadha. Sigalee malee bineensa waa ergitee bineensa kana keessa namummaan hin jiraa jechuu dandeessu. Maaliif jennaan bineensa waan ta'eef namummaadhaan jettuun namummaa qaban jettuun. Namaan garuu nama waan ta'eef namummaas keessa jira namadha waan ta'eef nama jettaan. Nama keessa garuu waaqummaatu jira ibbaalim. Maaliif jennaan nama ta'uu isaatu hin argu waaqummaan isa keessa jira ibbaalim. Kanaafuu namadha namummaa keessa jira malee waaqummaan keessa hin jiru Yesuusin. Qo'isiif himmaa gaashii asirratti. Atammaa Yesuus Kiristoosin akkamitti fudhattee akkuma uumaman dhala namaa kana kabiraatti akkaataan dhufaatii isaallee hin beektaa baay'ee waan itti amantoodha dee yaada waan isaan. Gargarummaa qabu bara Yesuus Kiristoos namarraa. Gargarummaa qabaa. Akkamitti akka dhufe quraaniyyuu hin dubbatan hoo Yesuus Kiristoos sekshuwaal interkoorsiidhaan hin dhufne. Ishee waan namadha moo nama miti? Miti. Nama moo nama miti waan? Gaaffii kee deebisa ustaas koo qo'i. No, waluma si fakkeessaa deema maaliif jennaan akkuma isin jedhe sa'aatiin qabnu waan ta'eef lakki intini baayoloojikaaliidhaa hin dhalanne sekshuwaaliidhaa hin dhalanne jechuu jirta Yesuus Kiristoos. Eegga sanaan hin dhalanne nama miti jechaa jirta. Isheen sunis kanaan hin dhalanne isheen nama moo nama miti siin jedheen. Garaagarummaan Yesuusiif ishee gidduu jiru maal? Ustaas koo qo'i waasiif maasirratti. Yesuus Kiristoos hin dhalate gaafa jennu baay'ee wayii in dhalatee isaa gaafa sana argamee miti bar jechi kun bigoten jedha Ingiliffisaa baay'ee hin beektaatis. Bigoten wanni jedhu kuni isa ture mul'atedha malee isa ture garuu mul'ate qaama godhate mul'atedha malee gaaf sana uumamee miti baay'ee wayii. Sigalee jechuun kanaafiyyuu waan si gaafadha qo'i waan si gaafadha. Yesuus Kiristoos dura iyyuu hin turaa jette garaa Maariyaam keessa durumaan ture.
እሺ ወንጌላ ዮሐንስ boqonnaa 17 lakkoofsa 4 dubbisnu ustaz. No, achi miti gaafis gaadha waa'ee dhalachuu hin ture waa'ee Sii jette. deebisa. Dhageeffadhu Sii deebisa. garaa Maariyaam keessa durumaan ture moo? Sii deebisa ustaz. Erga obsigaa erga Gabreeliin dhufeetti mee garaa keessa ture ishee. Eshi qoya ammani waa'ee Yesuus Kiristoos eenyummaa Yesuus Kiristoos Anis waa'ee Yesuus Kiristoos eenyummaa isaatti immoo jira obboleessa ilaali. Hiiko. Naa deebisi waan si gaafadhe. Situ ofii fiddee kaatimaa baqatta gaaffii. Ofii fiddee mee baqatte. Rabbi sii deebisuu kan. Erga baqanneeti Yesuus Kiristoos erga garaa Maariyaam keessa dhufeetii ulfoofti moo san durayyuu ulfooftee jirti? Maariyaam durayyuu ture Yesuus Kiristoos. Biyyi lafaa kun utuu uumamin durayyuu ture Yesuus Kiristoos. Yesuus moo? Haadha isaanii hangafaa Yesuus Kiristoos. Yesuus Kiristoos uumama kana hundumaayyuu isatu uume uumama kana dura hundumaa dura ture. Yesuus Kiristoos wanti jedhamu Maariyaamiin dura jiraachuu sana agarsiisi baasite. Waaw si agarsiisa. Macaafa qulqulluu baasnaa obbiraa qabda yoo ta'e Wangeela Yohaannis. Baasi. Yaa beesuma mandii. Si baasa. Kiristoos waan hundumaa dura turuusaa Qolaasaayis tokko. Obboleessa ela waan siin jedha dhaggeeffadhu. Waan si amma sirriitti dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu waan siin jedha. Iyesuus Kiristoos yookiin Iyesuus wanni jedhamu durbee Maariyaamiin duratti jiraachuusaa kan naafiddu isa warra Qolaasaayis keessatti dhufee Phaawulos dubbatu osoo hin taane warri durii Iyesuus nama jedhamu beekuu isaanii kan barbaadan sirraati. Malee inni kun dhufeetu Iyesuus kan jedhamu Farhaan kan jedhamu bare Iyesuusiin duratti ture yoo jedhee nam tokko har'a siif dubbate faayidaan ragaan ta'u kun. Ragaa kan naa ta'u namni Farhaaniin dura ture wayii dhufee Farhaan waan jedhamu waan jaritti fayyadamaa turan tokko yoo agarsiiste qofadha. Kanaafuu isa dhufee Phaawulos Iyesuus Kiristoos uumama dura iyyuu hin ture naan jedhu osoo hin taane namni kakuu moofaa keessatti Iyesuus namni jedhamu hin ture wangeela keessatti Iyesuusin hin beeku. Kana kan barbaadaa jiru sirraate. Akka itti kakuu moofaa keessatti Iyesuus nama jedhamu baasin agarsiisi. Malee kan Phaawulos booddee irra dhufdu Iyesuusin ol guddisuudhaaf jecha Iyesuus Kiristoos uumama lafaa dura iyyuu hin ture Phaawulos jennaani isan ol guddisaa jiru fudhadhu miti. Ammallee jecha Phaawulosii kana ragaaggachuudhaaf jecha raajota durii fiddee dhugoomsuu qabda dirqama. Raajota durii dhugoomsuu qabda. Phaawulos dhufee Iyesuus Kiristoos uumama biyya lafaa dura iyyuu hin ture sin jedhe. Phaawulosin maaliin hin dhabana yoo raajonni duraa kana hin barsiifne. Raajonni duraa waan Phaawulos kun jedheera ragaa fidin agarsiise. Kakuu moofaa keessanii jira. Yohaannis jedheera, Maarqos jedheera, Luqaas jedheera fidin agarsiise. Okay, Ustaas goota jiru. Fakkeenyaaf wanta Yesuus dubbateen siif hima. Wanta Yesuus dubbatee cagaa sana irraa dubbisaa. Fakkeenyaaf ani Abrahaam duran tureedha. Abrahaam moo Maariyaam tangafa? Gaaffii si gaafadhaa. Abrahaam tangafa. Bakka Abrahaam dura yoo ture gaa'eessu. Dhalachuudhaan Maariyaam hangafa. Qoyka Yesuus Kiristoos immoo ani Abrahaam fuuldura Abrahaam dura yoo tureedha. Dhalachuudhaan miti. Dhalachuudhaan miti. Waa'ee dhalachuudha asitti kan inni qo'a asitti wanni dubbataa jiru Yesuus otoo maal hin ta'in jedhe otoo Abrahaam hin dhalatiin jedhe miti. Otoo Abrahaam hin dhalatiin durayyuu akka ture dubbata miti. Waa'ee dhalachuu Abrahaamiin dubbataa jira malee waa'ee jiraachuu Abrahaamiin dubbataa jiru. Abrahaam sana dura hin turre. Ofiisaa akka isa dura ture koo Ustaaz agarsiisaa jira. Al tokko naaf sigaa akka naa galaa deemuuf. Abrahaam namni jedhamu kun dhalachuu isaa duratti Waaqayyo bira hin turre. Abrahaam wanni jedhamu dhalachuu isaa duratti Waaqayyo bira ture moo hin turre? Abrahaamumti Waaqayyo bira ture na ijaarta? Ani gaaffiin si gaafataa jira. Wannumti Abrahaam jedhamu wannumti Abrahaam jedhamu Waaqayyo biratti otoon dhalatiin dura otoo dhalatee fooniin hin dhalatiin dura Abrahaam wanni jedhamu hin ture moo hin turre? Waaqayyo bira ture jechuun Yesuus bira ture jechuudha. Abrahaami yaada Yesuus yaadaan qabee ture Yesuus haa ta'u Waaqayyo biraas haa ta'u gaaffii si gaafadhe qofa na deebisi. Yaadaan qabee ture Waaqayyo akka uumu Abrahaam kan jedhamu akka uumu Abrahaam yaada Waaqayyo keessa ture. Kanaafuu Abrahaam lubbuun Abrahaam durirraa kaaftee jirti moo gaafuma inni dhalatetti uumamte lubbuun Abrahaam? Ustaaz wanni kuni gara waan biraatti nu geessa. Waan biraatti nu geessu dhiban akka dhugaa akka arganu nu godha. Dhugaa akka arganu nu godha. Al tokko naa obsi dhiban. Dhugaa akka arganu nu godha. Maaliif seete? Dhugaa akka arganu nu geessa qo'ee kaa'ala dubbii irra dibaa akkasumatti haasaan osoo hin taane akka arganu nu godha. Lubbuun Abrahaam gaafa inni dhalate uumamte moo lubbuun isaan siin jechaadha qaama isaa miti. Qaamni piroosesii kan inni ta'u garaa haadha isaa keessatti. Lubbuun kun piroosesii kan isheen taate gaafa inni dhalatu sana piroosesii taate moo duruma lubbuun uumamtee Waaqayyo bira jirti. Yoomi kan lubbuun Abrahaam uumame.
Ta'uun kuni yoomii kan jedhu guyyaan isaa gaafa akkasii ta'ee waan asii kaa'us miti. Si galee akkamitti beekna Abrahaam yeroo wanni jedhamu qophee. Ilaal Abrahaam wanni jedhamu dura jiraachuuf dhiisuus akkamiin beekna ree? yaa Waaqayyoo duraan dursee yaadaan qabee nu qabee ture akka nu qabee ture Waaqayyoo akka yaada isaa keessatti nu uumee akka ture. Liibannoo ragaanuu baawwanna ta'eefi. Inni dhalachuu isaa duratti jechuun otoo inni fooniin godhatiin otoo inni fooniin hin dhalatiin siin jechaa jira malee lakki Abrahaamiin uumama keessatti ani isan dursa waan jedhu tokko hin jiru. Uumama keessatti isan dursa. Fooniin Abrahaam ageeffadhu Abrahaam otoo qaama haadha isaa keessaan bahinu annan ture jechuudha malee Abrahaamiin ani nan hangafa jechuudha miti. Qo'ina dhageeffadhu. Akkas taanaani ustaaz qo'ika akkas taanaani immoo Yesuusii fi inni hiriyaa ta'u kan maaf akkas taanaani kooti Yesuus Kiristoos akkuma nama kamiidha taanaani Abrahaamiif hangafa gochuu hin dandeessu akkas taanaani immoo. Isa moo siin gaafadha ka lubbuu Abrahaam lubbuu Yesuustu dura uumame sana moo ragaa naa kenni taka. Naa kenni kaati sitoo isa inni si gaafata ankoo sitti nima dhageeffadhu ankoo akkan siin jedhe wanni inni jechaa jiru. Yesuus Kiristoos wanni jechaa jiru otoo inni hin dhalatiin kana jechuun otoo gara haadha isaa keessaa hin bahin nama afaan Amaariffaa barreessu kana miyuuti godha otoo inni gara haadha isaa keessaa hin bahinuu nan ture jedhe anuu nan ture yookaan isin bititi. Akkasiin jedhu ustaaz utuunni gara utuu gara haadha isaa keessaa hin bahinuu nan ture jedhu naaf himi naafiti. Otoo dhalatiin jedhamu Sijjeme Abrahaam kan jedhamu kan beekamu namni kan beeku. Qoy ustaaz namni namummaa namaa kan beeku ustaaz qoy kaal tokko please walitti wajjin kaashi saatiin qabnu mi taraa dubbanna. Naagaleera fixee dhala namni namummaa namaa kan beeku nama hidhee namni kan beekamu erga dhalatee erga dhalatee nama ta'uu isaa barra. Baqa sootaadha Yesuus Kiristoos waa'ee Abrahaam kan inni haasa'u waa'ee dhalachuu Abrahaam kan jedhamu maqaa Abrahaam jedhamu kan inni dhalate erga foonii lafa kanarratti mul'ate booda. Yesuus kan jedhamu erga dhalatee booda kan beekamu isaan dura hin jiru. Never isaan dura ture Yesuus. Isaan dura ture Yesuus. Maqaan Yesuus jedhamu hin jiru isaan dura fidi ragaa. Hin jiru. Eeshi qoy ka no geeffadhish Abrahaam duran ture gaafa siin jedhu taada. Maqaa Yesuus dura Abrahaamiin dura mititi Yesuutoon dhalatiin dura iyyuu hin jiru fidi agarsiisi. Hin jiru Abrahaam kan jedhamu. Eeshi ustaas kun dhalootaan Yesuus Kiristoos Abrahaam fuuldura hafuuraan ture yoonaan jetta ta'e eeshi qoy hafuuraan ture yoo jedhu. Maatii waliin maktaa please waliin makiin. Abrahaam isoo ture akkas taanaan waliin makeela. Gaaffii tokko hin fiddaa yeroo gaafa dhumoo daftee ammas garagalta. Ammas innaan tokko fiduun garagalta. Maaliif tokko jalaan ajjeefnu? Namni erga nama kan jedhamu erga dhalateeti naan jettu taanaani Abrahaam erga dhalatee nama jedhame anis sana siin kaanne bar. Nama kan inni jedhame erga gara haadha isaa keessaa ba'e Abrahaam. Yesuus Kiristoosis erga gara haadha isaa keessaa ba'e Yesuus jedhame. San dura Yesuus wanni jedhamu hin jiru siin jedhe. Jira yoo jette namoonni isa dura raajoonni isa dura yookiin namoonni isa dura turan tokko Yesuusiin kana akka jarri maqaa kanaan waamaa turan agarsiisi. Maqaan erga dhalatanii kennameefi erga foon garaa haadha isaanii keessaa bahanii maqaan Abrahaam jedhamus kennameefi Yesuus jedhamus garaa haadha bahanii kennameefi. San duratti Waaqayyo biratti yookiin immoo namni Waaqayyo biratti kun Yesuusi kun Abrahaam jedhee namni addan beeku ture erga dhalatanii booda hundumtuu. Ishaan immoo masirra thank you. Yesuus Kiristoos kan inni dhalate kan inni jalqabarratti Yesuus jedhame beekamus akka kuufaa keessaa fideetti jalqabarratti sagalee waan jedhamuun beekama ture Waaqayyuma jedhamee beekama. Waaqayyuma jedhamee beekama. Bareeda asitti walii galatoom. Asitti utuu dhalatiin dura Yesuus Kiristoos wanni jedhamu hin jiru ture jechuudha. Akkasimi? Hin jiru ture. No. Waaqayyuma jedhama bakka maqaa biraa hin jiru dura. Ikkoo maqaa namni Yesuus jedhamu san dura ture miti Waaqni Yesuus jedhamuu fi namni Yesuus jedhamu san dura ture. Eeyolle Waaqayyo kan jedhamu Yesuus Kiristoos koo Waaqa biraa miti Waaqayyuma isa ture sana foon uffatee dhufee mul'ate bara ustaas. Gaaffiin koo akkasii miti akkan siin jedhe gaaffiin koo ilaal. Al tokko waliigalaa jirraam yeroon xumuruuf jedhu diddee deebita malee waliigalaa jirraam. Yesuus dhalachuu isaa duratti wanni Yesuus Waaqni Yesuus jedhamu yookiin immoo namni Yesuus jedhamu hin jirru tureemi. Yesuus Kiristoos fooniin hin turre dura fooniin kan inni mul'ate waggaa 2026 har'aadha. Rakkoo mitaan rakkoon kufasaa miti ani wanni si gaafataa jiru Yesuus wanni jedhamu otoo hin dhalatiin duratti Waaqni Yesuus jedhamu namni Yesuus jedhamu hin jiru tureemi. Waaqayyuma jira ture inni Yesuus Kiristoos qaama Waaqayyo foonfate waan ta'eef koo kana atamma qoy you have key. Okay.
Ani kan si gaafadhe pilisila amma addan si baafadha. Kana qofa nu dhugoomsiti waaqa ture sanitti dhufna. Yesus namni jedhamuu fi waaqni Yesus jedhamu san dura hin turreme maqaan kun. Jechi Yesuus jedhu hin turre. Jechi kun hin turre. Galatoomi. Kanaafuu jechi Yesus Garuu jedhamu waaqni Yesus eenyummaan jedhamuu fi sun ture. namni Yesus jedhamu turre jechuudha. Eenyummaa yaa hin turre eenyummaan sun garuu tureera. Galatoomi. Eenyummaan sun tureera. Qoy rakkoon tokko hin jiru waa'ee Waaqayyo jedhamee ture. Waaqayyumatu Qolaasaayis 1:15 jedha irra jira Mustaas. Qoy kaasuu taasifne ela. Nama gaafa keessaa si deebisuu barbaada. Waan ati gaafa fanniftanii waaqummaa fi gaafa fanniftan waaqummaa fi namummaa fanniftan yoo isa jetti irratti si deebisan. Isa si deebisuu barbaade. Yesuus Kiristoos gaafa fannifamee nama moo waaqa ture moo maallaan jettee mati sila gaaffiin kee akkas ture fakkaata. Qoy isatti hin deebina lakki isatti hin deebina. Isatti hin deebina ka ammaa kana xumurannee deemna. Amma Yesuus Kiristoos wanni jedhamu dhalachuun isaa duratti maqaan kun hin jiru. Waaqni Yesuus jedhamu dhalachuun isaa duratti hin jiru walii galle. Tole waaqni dura ture sun. No akkasin jedhe. Waaqni Yesuus jedhamu ulli ustaas Waaqayyo maqaa tokko qaba Waaqayyo jedhama baqa. Yesuus Kiristoos sagaleedha mee malee Yesuus hin jedhamu mee? Yesuus maqaadha koo Yesuus kan jedhamu kun identitiin isaa yeroo sana dhufee miti. Waaqni maqaan isaa Yesuus jedhamu san dura ni ture usi hangaafin kiyya. Waaqni maqaan isaa Yesuus jedhamu ni ture yuusin jechaa jiran. Waaqni maqaan Yesuus jedhamu hin ture. Qaamni Yesuus jedhamee waamame kun otoo namatti mul'atiniin fuuldura Waaqayyo eenyummaan kun tureera. Waaqummaan kun tureera durumayyuu. Garuu gaafate maqaa kana si gaataara maqaan Yesuus jedhamu waaqni Yesuus jedhamu hin tureeyyuu. Waaqni jedhin ka maqaa jedhi maqaan sun maqaan waaqaa Yesuus jedhamu hin ture san dura. Maqaa waaqaa sin jedhiniiti Yesuus kan jedhamu tureera kakuma faa keessa onaan jette wanti Yesuus jedhee mention godhu kuta caqasii wayii jira onaan jette sagalee jedhee jira waa'ee sagaleedhaan jira waa'een Yesuus waaqadha kan jedhu Yesuus waaqa kan jedhu yookiin immoo Yesuus waaqa jedhanii namoonni gabbaraa turan sana dura ni turani. Waaqayyo maqaa biraan qabu waaquma jedhama ture isa kanaafuu adda akkasiteeti Yesuus waaqan jedhin ka Waaqayyo maqaan isaa waaqa taanaani Yesuus immoo maqaan isaa Yesuus waan ta'eef namni inni kun immoo Yesuus waan ta'eef Yesuus waaqan jedhin kan barbaadu warri waaqa kanaan dura Waaqayyo maqaa qabamuun qabu. Bakka siif himaan. Waaqayyo jechuun Waaqayyo ijaan hin argamu ture. Foon uffatee dhufee namatti mul'ate. Inni maqaan isaa Yesuus jedhama. Pereed bakka minim leelaanti ni koo illee uume. Waaqayyo ijaan argameera kan jedhu ragaan agarsiisu tole. Baaxaa maree yoo san sitti agarsiisa. Waaqayyo ijaan argameera kan jedhu. Macaafa qulqulluun sitti agarsiisa. Ragaa macaafa qulqulluun. Qolaasaayis 1:15 baasi. Ayyee 1:15 baafadhu dubbisi. Waaqayyo ijaan argameera kan jedhu. Sirriitti sii baasa. Ayyee dafi. Si dubbisa. Kiristoos bifa Waaqayyo inni ijaan hin argamne ittiin namatti mul'atadha. Kanaafuu Waaqayyo sitti mul'anne jechuudha. Kiristoos sitti mul'ate malee. Kiristoos kuni Waaqayyo isa ijaan hin argamnetu Kiristoos ta'ee dhufee nutti mul'ate jechuudha. Hin jedhu. Maan dubbisna kaa'ustaas koo. Kan sitti mul'ate amma Kiristoos moo Waaqayyoodha amma natti? Waaqayyotu foon uffatee dhufee natti mul'ate inni immoo maqaan isaa Kiristoos. Malee Waaqayyoon argine miti. Waaqayyoon argeera Kiristoosin argeera jechuun Waaqayyoon argeera jechuudha. Malee Waaqayyoon argineeti. Kan na arge abbaa argeeraa jedha caqasa isaan sii kenna. Ani gaaffii gaafadhu Waaqayyo ijaan argite moo Kiristoosin ijaan argite? Waaqayyoon ani ijaan argeen. Waaqayyo ijaan argite? Ximootos 16 jiru sun Waaqayyo ijaan argamu jedhu kijiba? Kiristoosin namni arge abbaa arge waan jedheefi Kiristoosin namni arge Yesuusin argeera. Kanaafuu inni isin Ximootos irra kan jiru sun kijibaa jechuudha kan Phaawulos barreesse. Laaki kijiba miti innis Waaqayyo mul'atu jedhati moo Waaqayyo ijaan argeera jechaartaa? Ani kara Kiristoosin argine nuyi Waaqayyoon. Kiristoosin argine jechuudha. Malee Waaqayyoon argine. Kiristoosin argine jechuun Yesuusin argine jechuun Waaqayyoon argine jechuudha. Waan biraa takkan kun Yesuus waaqa waan na ta'eef ofiisaa. Malee Waaqayyo ijaan hin argineeti. Maal jechuudha argeera tuun sin Kiristoosin arge jechuun Yesuus Kiristoosin arge jechuun Waaqayyoon arge jechuudha. Kanaafuu Waaqayyo ijaan hin argamaa jechuudha. Amma ammaa argaan jirru kaayyaattis argaan jirtu. Yeroo sana warri miti yeroo sanaan nuun miti Waaqayyo ijaan argameera. Argameera Phaawulos ni kijibeere. Maal jedhe? Waaqayyo ijaan hin argamu kan ni jedhe. Warra inni erga warri kanaan dura akka argan ifa ittiin siquu hin danda'amne keessa jiraataa jedhe miti Waaqayyo. Amma akkasidha amma akkasi yeroo sanatti garuu ijaan argameera. Yesuusin argeeraa jette.
Dudduubatti miti kaa barreeffamni Phaawulosi koo erga Waaqayyo dhufee ijaan argame booda barreeffame sana koo konfirmi godhee darbee ka'eetu dhufee amma garuu ijaan hin argamu Waaqayyo jedhee haa sirrii dabala. Akkasumatti. Mee isuma dura ishii Waaqayyo ijaan argama kan jedhu agarsiisi. Isuma dura Phaawulosiin atis amma bar Phaawulosiin fiddeetu kan amma ragaa fiddattees Phaawulosiin fiddeeti maal jettee Qolaasiyaas boqonnaa tokko lakkoofsa 15 irratti Yesuus kunoo jalqabayyuu hin ture waaqadha jette kanatti fidde isuma fidde erguma Yesuus hin jirreeti kan dhufee barreesse fidde ragaan lamaan immoo wal dhabuu hin danda'u wanti namni tokko barreesse lamaan wal dhabuu hin danda'u mee isa dura ishii Phaawulosiin duratti Waaqayyo ijaan hin argama jedhee nama barsiise agarsiisi. Waaqayyo ijaan hin argama jedhee nama barsiise. Yaa inni ulfina waaqummaa isaa dhiisee akka nu gidduu buufate barrincaa qasa barraa akka dhufee nu gidduu buufate nama ta'e inni gidduu akka ulfina Waaqayyooti malee ani Waaqayyoon dhufne miti si gidduutti. Ulfina waaqummaa isaa dhiiseedha ustaaz. Ulfina abbaan isa qixxeessu dhiiseedha. Ishi. Kanaafuu ishi bakka amma immoo akkaataa jettutti isaa maragaan qabnutti akkaataa jettutti faana deemu. Kanaafuu Yesuus Kiristoos inni jechaa jiru. Bakka qo'e rakkoon tokko hin jiru. Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha Waaqayyo ijaan argite miti ati. Yesuus Kiristoos Waaqayyoodha. Waaqayyo ijaan argite mi? Bartoonni isaa wajjin turanii ijaan arganii. Isuma si gaafataara. Waaqayyo ijaan arganii miti barattoonni isaa. Ishi gaafa reebames Waaqayyo reebamaa jiru arganii miti jar. Gaafa reebame moo? Waaqayyuma reebamaa jiru arganii Waaqayyuma awwaalame arganii miti. Ishi ustaaz ishi nagaggaafaddhuut gaaffii kennaa xumurii walitti qabeensi deebisa waan kana. No walitti qabaa miti akkasuma tokko tokkoon naa deebista. Waaqayyo ijaan arganii taanaan Waaqayyo gaafa reebamu gaafa Waaqayyotti tufaman arganii miti jarri. Waaqummaan hin reebamu namummaatu qaama isaatu reebamaa ture. Maa atamma Waaqayyoon arginaan hin jenne. Waaqayyoon arginaan hin jenne maa inni argite maal garee? Waaqayyummaa namummaa Kiristoos keessa hin jiraatedha macaafa qulqulluun. Kanatti argite qaama Waaqayyoo mooyyoo. Hafuura isaa argite ati gaafa Yesuus argine jedhan jarri. Maal argan? Gabaabumatti. Wanti jarri ijaan argan Yesuusiin qaama isaa moo? Waaqummaa isaatu ijaan itti mul'ate gaafa jarri ijaan argan. Maal isaa argan? Maal isaa arganii? Sila koo deebi'aa fi kan si deebiseedhaam. Yesuus Kiristoos qaama isaa moo maal isaa argani? Erga gaafa sanaa deebiste qaama isaa arganii naa jechaa jirta Yesuusin ijaan arganiiru Waaqa ijaan arganii naa jechaa. Nama guutuuf Waaqa guutuu ture si jedheedha. Namummaan isaa. No kan jarri argan ijaan Yesuus Kiristoos Waaqadhaa ijaan arganiiru naan jenne tam. Yaa ijaan arganiiru. Kanaafuu Yesuus Kiristoos ijaan arganiiru Waaqa taanaan Waaqa ijaan argan taanaan gaafa inni reebamus gaafa inni tumamus gaafa inni tufamus gaafa inni awwaalamus Waaqa ijaan arganii kaayyuu siin jedhe Waaqa reebamuuf Waaqa tumamuuf Eeyyee Waaqayyooma garuu namummaa isaatu reebamaa ture foon isaatu reebamaa ture malee qaama isaatu reebamaa ture malee. Garuu dhiisi maaliif garuutti dabaltama? Akkuma sila Waaqayyo arganii naan jechaa jirtu gaafa reebames Waaqayyo reebamaa jiru arganii jedhi jala muri namummaa isaati maaloo isaati. Qaama isaatu reebamaa ture inni Waaqayyo inni reebamaa inni itti tufamaa ture Waaqayyoodha eeyyee garuu kan reebamaa ture qaama arganii moo? Akkas taana jarri qaama isaa arganii moo? Waaqummaa isaa jaanan argan barattoonni. Ustaaz wanti argamu tokko maaloodha natti himeetti natti hime qilleensa argitaa. Situ waliin naa jiraan situ gaafa reebamu. Maali gaaffiin akkasii ree? Situ jedhaa jira ilaa situ waan deebisu waliin dhaa jira akka jette gaafa reebamu kan jarri ijaan arganii waaqummaa isaa miti qaama isaa reebamu arganii jette gaafa gaafa Waaqayyo jette bara qaama Yesuus Kiristoos reebamu arganii hin jenne tam. Inni reebamaa ture sun Waaqayyuma ture reennaan Waaqayyuma tureen siin jedhe. Waaqayyo reebamaa ture jechuudha. Kan reebamaa ture immoo maal saadha reena ittiin namummaa saadhaa qaama saadhaa qaama foon saadhaan si jedhe. Waaqummaanii. Kanaafuu Waaqayyo foon qabaa jechuudha. Qaama qabaa foon qabaa jechuudha. Qaama qabatee foon qabatee foon uffatee dhufee nutti mul'ate na kun itti amanna barkanatti. Kanaafuu Waaqayyo foon kanaafuu akkaataa amantutti amma Waaqayyo foon qabaa qaama qabaa jechuudha. Kiristoos Waaqayyo turee foon qabaa namadha nama guutuu akka nama beela'eedha. Turee miti ammayyuu bar namumadha Yesuus Kiristoos ammallee namuma kanaafuu Waaqayyo foon qabaa qaama qabaa jechuudha. Ammallee namuma Yesuus Kiristoos namummaa Yesuus ammayyuu nama nuti. Kanaafuu Yesuus Kiristoos amma inni bukkee Waaqayyoo dhaabbataa jiru suni Waaqayyoo keessan ammayyuu namaa jechuudha. Waaqayyoon keenya Waaqayyooma keenyadha. Nama ammayyuu nama miti reenni. Foon namummaa uffatee jira foon namummaa isa cubbuu. Ammayyuu foon namaa uffatee jira miti reen Yesuus. Ammayyuu foon namaa uffatee jira miti.
qaama jechuun isa haaraa isa cubbuu hin qabne qaama haaraa uffatee jira. Cubbuu qabaatu haa dhiisu garuu waaqayyuma isa nama sanatu amma jira miti namuma ta'e. Mirga abbaa isaa taa'ee jira. Namuma sanatu jira miti. Nuyyuu dhannee isaa wajjin jiraanna ustaas maal sitti qabu? Kanaafu amma nama sana moo waaqayyo isa bukkee isaa jiru sana gabbar ture amma isin. Waaqayyo isa foon namaa uffatee jiru sana moo waaqayyo isa sana kan isin gabbaraa jirtan amma. Inni ofiisaa waaqayyo isa keessa jiru isa erge isa mirga waaqayyo jira naan jennee tamma. Maare mirga abbaa isaatii jira. Ilaa dhaggeeffadhu achirratti wanni walitti dha'uutiin qabnu tokko. Kanaaf siin jedhe amma kanatti sagadaafi jirtu waaqayyo isa mirga isaa Yesuus jiru moo Yesuus Kiristoos isa namaa sana kanatti sagadaa jirtu siin jedhe. Eewolde waaqummaa tokkotu isa keessas abbaan isaas waaqummaa tokko qabu baay'isee waaqummaan tokko waaqummaan garaagaraa jiru. Tole kan Yesuus sagadaa ati namummaa Yesuus Kiristoosiif waaqummaa Yesuus Kiristoosiif sagaddamoo namummaa isaaf sagadaarta. Yesuus Kiristoos guutummaa masaattan fudhadhaan. Namummaa isaafis hin sagaddaa waaqummaa isaafis hin sagaddaa jechuudha. Sagaduu dhiisiiti namummaa isaas waaqummaa isaas nan fudhadhaan. Kanaaf isin jedhe gaafa sagaddu namummaa isaatiif sagaddamoo waaqummaa isaatiif sagadda. Adda qoodeen ani waaqayyo kiyyadha Yesuus Kiristoos bakka completely ani koo waliigala isaati Yesuus gaafa siin jedhu koo isan si gaafatu jira akka gaafa dhufe. Kanaafuu namummaa isaatiifis waaqummaa isaatiifis lachuufuun sagaddaa jechuudhaati. Anamma atamma dhaggeeffadhu Yesuus kan jedhamu identity tokkodha. Yesuus gaafa jettu waan tokkodha. Identity tokkodha taanaan nama moo waaqara identity tokko gate. Dhaggeeffadhu kaa Yesuus kan jedhu si jechaadha dhaggeeffadhu Yesuus kan jedhu garuu maaloodhaan yoo naan jettee gaafa immoo waaqayyo namadha inni waaqa guutuu nama guutuudhaan. Kanaafuu ati waaqa guutuuf nama guutuudhaaf sagadaa jirta moo waaqa guutuuf sagadaa jirtaa gaaffiin koo. Maal keedhaa yoo naan jettee inni waaqayyo kiyyadha. Kanaafuu kan sagadaa jirtu waaqa guutuudhaan moo nama guutuudhaaf sagadaa jirta? Yesuusiifan sagadaan. Bakka gabaabumatti Yesuus immoo maal akka ta'e ibsadhu ofii keedhaati. Malee abbaa isaatiif hin sagaddu jechuudha. Isaafan sagada jechuun abbaa isaatiifan sagada jechuudha. Waaqummaa tokko jira waan ta'eef. Maaliif abbaadhaaf hin sagada jechuu diddere? Nansa abbaan sagada jechuun isaafan sagada jechuudha. Isaafan sagada jechuun abbaan sagada jechuudha. Tokkodha. Abbaan na keessa. Kanaafuu Yesuusiif gaafa sagadduun namummaa isaatiif hin sagaddaa waaqummaa isaatiif hin sagaddaa jechuudha. Ani jechoota akkas qoqqoodaan jiru nu bira ustaad. Yesuus identitii lama qaba bar namummaa qaba waaqummaallee ni qaba. Namummaan isaa foon isaatiin aan jette ta'u waaqummaallee ni qaba keessaa dhokotee jette. Kanaafuu namummaan isaa an akkasiin jedhe namummaan isaa kan ibsu beela'uu isaa lafarratti akka namaatti lallachuu isaadha. Waaqummaa isaa kan ibsu immoo cubbuu malee jira cubbuu hin hojjenne cubbuun qabu qulqulluudha dinqii hojjete fayyisaa ture humna waaqummaa isaa agarsiisaa ture seedhee siif hime bara. Gaaffii garaasi cineen gaafadhee xumurame gaaffii garaasi cineen. Yesuus Kiristoos abshir Yesuus Kiristoos namummaa isaatu Yesuus jedhame moo waaqummaa isaatu Yesuus jedhame? Namummaa isaatu Yesuus jedhame moo waaqummaa isaatu Yesuus jedhame? Eeyolle gaaffii ta'uu hin danda'u kun ustaas. Maaliif hin taane maa Yesuus Kiristoos namummaa isaatu Yesuus jedhame moo waaqummaa isaatu Yesuus jedhame? Anamma siin fakkeenyaaf ustaazii Firahaan kan jedhame hafuura isaadha moo foon isaa kanadha yoon jedhee si gaafadhe deebinaa deebistu hin qabdu. Si jammir namni koo yoo hafuurri keessa hin jiraanne Firahaan jedhamuu danda'u. Du'aa jedhama. Du'aa jedhama kaa ayibbaalum yene kan koon jedhamu. Hafuuraa fi foon walitti dhufeeti gaafa dubbachuu fi haasa'uu danda'u Firahaanii jedhama kan koo. Erga hafuurri keessaa baate du'aa jedhama kan koo. Akkas jechuun gaasiif maani moo Yesuus Kiristoos. Koo gargari kan Yesuus garuu kan si gaafadhe foon isaa moo namummaa isaa moo waaqummaa isaatu Yesuus jedhameedha gaaffiin koo. Eewwalle Yesuus Kiristoos waaqayyo isa nama fakkaatee dhufee namatti mul'atedha. Inni immoo Yesuus jedhamee maqaa fudhatedha. Dhaggeeffadhu kaa. Gaaffii koo daarektii naa deebisi please. Gaaffii koo gaaffii dhumaati gaaffii garaa nama ciniinu siin jedheera. Yesuus kan qaama isaa moo waaqummaa isaati? Ustaaz maaloodha qaamatu maqaa godhate moo waaqummaa isaa maqaa godhate na jechaarta? Yesuus kan jedhame waaqummaa isaa moo namummaa isaati maqaan kun maqaa namummaati moo maqaa waaqummaati sin jedhe? Baqa Yesuus kan jedhame mucaa isa dubree Maariyaam irraa dhalate Gabreeliin dhufee maqaa isaa Yesuus jettadheetti hime san. Kanaafuu maqaan kun namummaa isaatiif kennamee jechuudha maqaa namaati jechuudha. Eewwalle Yesuus wanna jedhamu fudhadhuuti Yesuus maqaan jedhamu
eewu kenname san fudhadhuuti sanaa booda Yesuus immoo maalidha isa yoo dhufne sun hiikama malee gaaffii kana keessatti Gaaffiin kun maqaaf jalqabaa. kenname waaqummaaf kenname jennee No. waan nuti adda qoonnu hin jiru baay'ee. Maaliif Yesuus waan kiristoos isa faganaadha ergame macaafa jechuudha yoo ka baay'ee. sirrii deemtu taate macaafa keessa sirriitti argatta kana deebisa yoo nama sirrii deemtu taate nama dhugaa barbaadu taate sirrii naa deebisuu dandeessa macaafa keessaa ragaa kennite gaaffiin si gaafadhara deebi'e Yesuus wanni jedhamu namaaf kenname moo maqaan kun maqaa waaqaa moo maqaa namaati siin jedhe